إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونتوب إليه. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة في الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله obboleeyyanteena duraan dursinee Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa gartee kabajaa, guyyaa gartee guyyaa cufcaal nuu gartee fayyaa qabu kan nagaa qabu gartee ibaadaa isaatii mana isaa keessa waliin nu qabe isaa galata galchina. Alhamdulillah rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eegi Rabbi keenya galata galchine, yoo Rabbi fedhe mata duree da'awa keenya har'a al-iftiqaaru ila Allah, hiyyummaa gar Rabbii mul'ifachuu, Rabbiif jedhanii uf diqqeessi yookaan hiyyummaa Rabbiin mul'ifachuu ka jedhu sunirra yoo Rabbi fedhe wal yaadachiifnaa jechuu guyyaa har'aa, yoo Rabbi nuu laaffis waqtii qabnu. Kanaaf obboleeyyan teenna, fa'uusiikum wa nafsii bitaqwallah. Nafse tiyya teessanillee wanni an dhaamu sodaa Rabbiiti. لأن وصية الله، لأن تقوى الله وصية الأولين والآخرين. Dhaamsi gartee warra duraatiif warra boodaa sodaan Rabbii ka ambiyaan dhaamti, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhaamee jechuu ambiyaa. فبالتقوى تدفع البلايا والنكبات. Soda Rabbii tanaan balaan adda addaa deemti. وتجلب الخيرات والبركات. Soda Rabbii tanaan barakaan argamti. Khayriin adda addaa argamti. Kanaaf soda Rabbii wanni namni ka'ee wa'im ka'ee da'awaa tolchu kamuu ittaqullaaha, sodaan Rabbi kan namni kee dubbatu sun jechuudha. Soda Rabbiiti. Ergamaan Rabbiilleen alayhi salaatu wassalaam sodatan dhaam. Ambiyaan isaan duraalleen sodatan dhaamte. Rabbiilleen sun dhaam. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Dhugaa gartee sanii dhaamee jira Rabbiin kee subhaanahu wa ta'aalaa. Warri kitaabii kennamee dhaamee jiru soda Rabbi tan, warri Yahudaaf Nasaaraa jechuu, Rabbiin tanum dhaameef. Warri aafa jirmarka kaa'u malee fula hedduu seenee waan dhibii hedduu wal taachochoosuuti malee, Rabbiin sodum nuu dhaamtan dhaameef jalqab warraa dhaame. Eegi sun nuu dhaamne. أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم، يعني أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وإياكم إنه warrallee dhaamee hin dhiifne, isanillee dhaamee nun jira Rabbii kee subhaanahu wa ta'ala, an ittaqullah, agisan Rabbii sodaatan. Tanaaf sodaan Rabbii hamtuu tamuyyuun deemsisti, balatamuu deemsisti, khayrii fi barakaa argattaa jechuu hojjaatiin soda Rabbii qabaatte jechuudha. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Akkuma Rabbii subhaanahu wa ta'ala Qur'aan isa kabajama keessa jedhu, namni gartee Rabbii sodaate Rabbiin hin taasisaaf bakka gartee inni bahuun taasisaafii jechuudha. Yoo inni bakka rakkoo kee jiraate, bakka dhiba kee jiraate, bakka hidhaa kee jiraate, bakka dhukkuba kee jiraate, bakka riskii dhiphinnaa kee jiraate, Rabbiin fulanni keessa ba'uun taasisaafii jedhi gartee. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ammallee in kennaaf fulannin sehatini, fulannin sehatini kennaaf riskiillee waan inni nyaate dhugu ilmeellee riskii beek. Riskii hojjaa innu nyaata dhugaatii callaa irratti hin gabaabattu. Manii ati argattu riskii, ilmeen ati argattu riskii, roobii sii kennan riskii. Tanaaf bakki inni hin sihatini ammallee kennaafi jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kan jechuun. Nam soda Rabbi qabu waan kana argata jechuudha. Gaaf soda Rabbi qabaat, Rabbiin waan hamaamtu hamu sirra deemsisa. Dansa cufayyuu sii laaffisa gatiin hojjettu. Duuba yaa ibaadallah, garbootan Rabbi, إنه أوسع الأبواب للدخول على رب الألباب أرباب، إنه روح العبودية وسرها. دوبا garboota Rabbi, إنه أوسع الأبواب، isiin balbala akka malee balloo seenuuf kan namaa taatu balbalti Rabbi jechuu ka gartee Rabbi uumamtooti cufaa yoo ati itti seentu balballi akka malee balloo ka ati seenuu dandeettu. إنه روح العبودية وسرها، gabbartiin tunini balbaltii gartee Rabbi akkasii balloo seensallee namaa taatu, balbalti Rabbi uumamtooti cufaati jechuu. الخالق Rabbi kee سبحانه وتعالى، واحد الأحد، is tokko jechuu. Isiin duuba ruuhi gabbarti tanaati. وسرها، sodaan Rabbi tunini, sodaan Rabbiin sodaatani ruuhii gabbartiiti. وسرها، ammallee iccitii ati Rabbi waliin qabdu. Namni soda Rabbi qabu iccitii inni Rabbi waliin qabu jira jechuu, mistirii inni Rabbi waliin qabu. Isiin sun إنه الافتقار إلى الواحد، balbalti Rabbi bal'oon ati seenuu dandeettu ka ammallee gabbartii ati Rabbiin gabbartu ruuxii isiin taatuuf, ka isiin icciti taatuuf. إنه الافتقار إلى الواحد، isiin Rabbitti iyyummaa ati Rabbitti mul'ifattu, Rabbi tokkochatti iyyummaa namatti mul'ifatan, Rabbiin mul'ifatan. Nami namummaan hojja rakkate, yoo dhiphate, nam tokko deemee yoo waa kadhatu diqqaatee mata kana qooqachaa, laflaalaa, irra gargalaa, akkaataa inni itti kadhatu nuu cufu waliin beennaa jechuudha. Nuu galtiini akkaataa inni dura ijjeetti kadhatu, nam horii qabataatu, nam gartee aangoo qabataatu, yoo dura ejju akkaataa inni itti uf diqqeessu anaaf si nuun cuftiin beenu. Ammoo amtum tafuun Rabbi ta namaatiin ta khaaliqaattunin. Namni ammoo duuba Rabbiin duratti hiyyummaa isaa mul'ifate, akkuma warri salafa jedhu, warri salafa waan jedhu: دخلت على الله من أبواب الطاعات كلها، seene jira jedhe. Gartee Rabbi seene jira, balbal xaa'a isa cufaanutti seene jira. فما دخلت من باب إلا رأيت عليه الزحام حتى جئت باب الذل. Balbalti cufti ta'anitti seenuun sunini cuftinuu busy jedhe. Busy jechuun qabam qabdi jechuu, seenuu hin danda'ani, baay'ina nam seenuu barbaaduutiif jecha jechuu. Balbal tokko jira jedhe, ka gartee isiini cinqii dhibii homaatuu hin qabne, kanamaa wal hin dhiibne. Balbal tokko jira ka Rabbi ta'anitti seenuu ni danda'u, ka dhiphinni homaatuu hin qabne. Sunini باب الذل والافتقار، baab gartee diqqeennaatiif hiyyummaa Rabbi mul'ifachuu tanaa jedhe. Gartee isaa jedhe uf diqqeessuu. فإذا هو أقرب باب وأوسعه ولا مزاحم فيه. دوبا فإذا هو أقرب باب وأوسعه، isiin gartee balbalakki malee dhiyoo hammallee balloo. ولا مزاحم فيه، isiini biizummaa cinqummaa hin qabdu, dhiphinni hin qabdu. Isiin bal'oo kamiin balbalti bal'oon ati seenuu dandeettuun, tagartee isiin namu waa'ee loomaatu atuuf bira hin qabne, kophaa seenuu dandeettu, kanamaa itti wal hin cinqine, balbaltami baaba diqqeennaatiif Rabbiif jechuu jedhamee jechuu beek والافتقار. Hiyyummaa taat Rabbiin mul'ifattu. Sun nam dhibii waliin hin qabdu jechuu gartee. Cinqii homaatuu hin qabdu. Walaysa baynanaa wa bayna Allaahi nasabun. Jidduu teennaaf jidduu Rabbi fiixoomii homaatuu hin jiru. Firummaa homaatuu hin jiru. Illa al-ubuudiyyati wal iftiqaar. Gabbartii fi uf diqqeessuun malee. Rabbiin fir nam tokkooti wayi taate kan nam cufattu gabbar. Diimalleenis gabbar, gurraachiis gabbar, adiinis gabbar, gabaabaanis gabbar, dheeraanis gabbar, jaarsiis gabbar, jaartiin wanni cuftinu is gabbarti jechuudha. Ammoo nasabi homaatu fiixomi homaatu jidduu teennaaf jidduu Rabbii hin jiru. Yoo jiraate illa al-ubuudiyyata wal iftiqaar, yoo jiraate gabbartii is gabbarruu fi wal iftiqaari, hiyyummaa nu gartee isa dhiyeeffan suni jiraa jedhe gartee. Yaa ayyuhan naas, Rabbiin keenna kabajamaan, Rabbiin kee waan neef, yaa ilmaan namaa, antumul fuqaraa'u ila Allah, isan gartee hiyyeeyyi, isan hiyyeeyyi gar Rabbiitti akkan nuun jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Een namni hiyyum hin qabne jira? Namni horii waliin dhalatu. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awwala marra. Akkas jedheen Rabbiin, hin dhuftanii gartee dhugaa kopha teessan isaniin gartee woma uffata maatuu ofirraa hin qabne, akka yeroo jalqaba nu isan uumnetti. Gaafa dhalate namni tokkolleen ka uffataan dhalate jira? Hiyyeessa namni cuftinuu. Durummaan Rabbi callaa taati. Duniyaa ka horatelleen cufti bira yaa. Dureessa jechuun durumma qalbiiti. Alghinaa ghina nafs. Gaaf gartee qalbiin tante duroommatti. Durummaan ka horii kan callaaniti. Ka horii guddaa ka aganga kan qabu qalbiin isa hiyyummaa qabdi jechuudha. Yoo kadhattan durummaa ka onnee kadhadha, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Rabbi nu haa kennuuti. Kanaaf duub Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa agi keen nutti him. Nu beekaaf agi keen nutti him. Namni agi nama namatti him Rabbi. Maal jennaan isan nu uum. Gaaf qaramaan irra argam. Eessayyaan eessa dhumne eessayyaana Rabbi beeka jechuudha. Nu caalallee jechuudha. Limaadha li'annahu khalaqanaa. Kanaaf yaa ilmaan namaa, isaniin cufti iyyeeyyi gar Rabbi keessaniitti. Wallaahu huwa al-ghaniy. Rabbi too durees. Rabbiin keen durees. Kamar tokkoon ammumtan iyyummaa tan namni irra kaasu. Hagartee dheebota mar tokkotti obaasu. Ka beelaa mar tokkotti nyaachisee quubsuu danda'u. Ka wanni is bir jiran dhuman. Yaa akhi, maa indakum yanfadu wa maa inda Allaahi baaq. Wanni isan bir jira hin dhumatti. Wanni na bira hin dhumattu hin Rabbiin. Akkasummoo wanni nan bir jira. Namni nam ifataane Rabbiin si ifata. Agat kadhatte afaan kan kee kan si saaqee nyaattee, dhuddee, jaarrattee, qotattee, dhaltee, guddiftee, barsiiftee, barattee sadarkaa dhukkee kan dhuftu. Tan cuf Rabbiin nuu laafise garte. Rabbi nu haa laafisu. Rabbi nu haa laafisu. Duubi isaan hiyyeeyyii nuun Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Hiyyeeyyii. Gar Rabbi keessanii Rabbiin keessan dureessaa jedhe. Huwal hamiid, ammallee faarfama. Rabbi callaa taat faaruun. Baniin Aadam beekta faaruu. Ilmaan nama kayyosiin doo. Nami wal faas. Daawwiti kiyyaa, maani kiyyaa, faaruu walta dhaabe akka waan duruma katabate qopheeffate gaaf du'u. An Booran kee kan fa keessa guddoo argu waan ajaa'iba. Beektaa, warri amma ganna dheeraa nu bulcha kan warboonfat kun asleqaashi jedhanii nam boo'u, nam dhufe nam boochus fidan. Akkuma hojja sargii nam sirbu fidan, duri beeseen bitanii fidan nam sirbu. Nu galtii miti, nam boochisullee fidanii jedhan, asleqaashii jedhani afaaninuu isanii galti. Guddoo irraa sharhii isanii hin godhu. Asleqaashii nam jedhin beektaniini nam boochisu. Baaddiyuun ta'e tanallee amma waan ajaa'iba yoo namni walirra du'u dhiir gugurdoo san tateemtee. Nam kan boolkee keette, lahadi kee keette, awwaalte, midhaassite, jabaattee galtee gad dhuftee, am sila nam sabarsiisti dhufte kaani haa dhiir waraanii nuun boochine, achi ejjite faaruu gubbarraa jalqabdee akka waan beekta waan kan shamaddaddee Qur'aana hafazde kaani, namni gurguddaan reefu sabra kaan ufuma imimmaan of irjisa. Fita keef wanni waan akkasii jira. Faarfamaan Rabbi callaa. Faarfamaan eenyu? Alhamiidu huwa Allah. Faarfamaan Rabbi kee calla kafaaruun isaa malte. Tanaaf duuba Rabbii subhaana wa ta'ala isani yeeyyi nu dureessaa jedh garte. Nu dureessaa Rabbii subhaana wa ta'ala. In yasha yudhibkum wa yati bi khalqin jadid. Yoo isaan gartee amriti diddan, ka isan Rabbitti iyyummaa mul'ifattan, isan gartee boon mul'ifatan, ka isan ibaada Rabbi xaa'aa Rabbi irra itti gajjachuu isan diddani, uumamtoota isan tan mulu deemsise uumama dhibii bakka buusaa Rabbiin kee subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin danda'a. Nu galani warri am gan dhibbaan dura qar jiru hedduun hin jira, marmi gubbaa hin jiran, nami gan dhibbaa nam gan 90tu hin argita as keessa barbaaddee. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo isan gartee amritti diddan, isan addunyaa tan irraa deemsisee dhibii bakka buusaa nuun jedhe jechuudha. Rabbi biraan lallaaftu. Wayaatii bi khalqin jadiid. Kanaaf xaa Rabbii gajjachuu mallee, Rabbii keennatti iyyumma mul'ifachuu mallee, waan min amma ta dure teenna suni iyyumma Rabbi keenna mul'ifachuu sun kee jirraa jechuudha. Nami iyyumma nama mul'ifata. Nami maa siibaa? Uumamaa akka kan keetiiti. Wanni tokko inni siibaa hin jirtu. Yoo ardhaag namaatti wasii godhellee borsiifata. Kasiinifan Rabbi aalamaa subhaanallah. Midhaan fira tokko darbitee agas sii baasa. Akkasiini midhaan fira tokko darbitee hedduun gas sii baasa garte. Kanaaf Rabbi kee subhaanahu wa ta'aalaa nu iyyeeyyii iyyumma ta'e Rabbi mul'ifanne, Rabbi keenya akkasii kadhachuu mallee jechuudha. Wa sa'aadatul abdi fi kamaali iftiqaarihi ilaa Rabbi. Tolinni garte garbichaa fi kamaali iftiqaarihi ilaa Rabbihi, Rabbi ufii gartee iyyoomsuu mul'ifatee yoo inni toche, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa in tochaaf, isallee jiruu dansa godhaaf jedhe. Man amila saalihan min dhakarin aw unthaa, nam gartee hojii dansaa hojjate duniyaa tan gubbaat, dhiira taatu dubartii haa taatu, nam hojii dansaa hojjate, amni Rabbi guut, xaa Rabbi isheedhe, arrabaan dubbachuu callaan itti hojii jijjiiree inni kan dalage taate, isaan mu'mina Rabbiin hin jiraachifnaa jedhe. Jiruu gaarii, jiruu dansaa jiraachifnaa duniyaa tana irratti, jiruu dansaa xumaanina kenneefi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, tasgabbii kenneefi, wanni waan cufaa dura aafiyaa kenneefi. Namni eeginni aafiyaa qabaate, ka qalbiin isaa boqonnaa qabaatte, ka inni cinqii inni hin qabne, jiruun dasaan tan irra hin jirtu. Ka inni dhiboo maatuu hin himan, ka inni Rabbi irra waan tokko hin himan, ka inni fayyaa qabu, ka inni nagaa qabu, ka inni riskii nyaatee dhuqqabu, ka ilmaan guddifachuutti inni jiru irra jiruun tan irra bal'oo hin jirti. Ka inni Rabbi irraa homaa hin himan, ka kan hin sooratin hin jedhiniin, ka ammoo wama dhukkuba wama himachuutti hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nam gartee hojii dansaa hojjate duniyaa tan gubbaa xaa'aa Rabbii irratti ni hojjate, dhiira taatu dubartii haa taatu, isaan mu'mina in jireechifnaa, duniyum tan gubbaachuu jiruu dansa jiraachifnaa jedhe gartee. Warri gartee mufassirtoota waan jedhu, alhayaatu xayyiba, jiruun gartee dansaan tun, jiruu dansaa jechuun al-istighnaa'u anil khalqi, gartee uumamtoota irra duroomu. Ati Rabbiin waan nyaattee dhuddee ati hin jiraattuu sii kenne, namni bira duroomu, namatti hajamu dhabu. Shufta keef wal iftiqaaru ila alhaqqi ila alkhalq ila alhaqqi, aywa, nam irra duroomte, wal iftiqaaru ila alhaq, Rabbiif uf diqqeessuu. Dhiirum gurguddoo tanatti shuuf warra nami kabaj guddaa kennuuf, ka daanyota, ka pirezidaantota, ka xaqilaayi ministeerota, ka gartee aangoo gurguddoo qabdu, Rabbii dhuftee asii sujuutti. Akkasii miti. Ka dhiirtii yoo gartu, warri shurxaa kun, poolisii kun yoo bir dabruu saluut mara gasii sun dha'uuf, salaamtaan inni gaafatu mar 100 salaama gaafatu. Akkasii miti. Hin garree yuusa waan sun. Waan sun gartanii. Warri sun beek bir hin dabran yoo makiinaa iyyuu wanni godha wanni salaamti gaafata makiinaa iyyuu makiinaa warra taate taargaan ka warra taate akkasiini war beek gaafadha beekta war beeku taskee jira akkasumaa miti ee maashaallah makiinuma iyyuu inni dabru taargaa laalee gaariin sun ka warraati iyyuu ee akkasii iyyuu iltaan iyyuu ee salaamtiin inni gaafatu maashaallah maragasi akkasi gaafata jechuudha. Dhiira akkasii tas dhufee Rabbii sujuuduu jira. Akkasumoo uumamtoota fi uf diqqeessuu baatee Rabbiif uf diqqeessa. Uumamtoota irra duroomee Khaaliqaa sujuuda jechuudha. Wanni Rabbi fedhulleen tana jechuudha. Al-istighnaa'u anil khalqi wal iftiqaaru ila al-haqq. Rabbi nuu cufa kan nu haa taasisu. Dubbiin tun dubbii jajjabdu yoo isiin namaa galte yoo qalbii namaa isiin gubbaa isiin buute dubbiin tun dubbii akka malee jajjabduu uumamtoota irra duroomtee Khaaliqattu iyyoomta. Nu galtee iyyuu uumamtoota irra maan taate dhiiroo na hordofuu jirtu waliin jirra waliin jirmoo uumamtoota irra duroomnee uumamaaf iyyoomna. Subhaanallah. Tanaaf yaquulu ahadu salaf duuba warri salafa tokko waan inni jedhe namni salafa tokkin innahu takuunu lii haajatun ila Allah fa as'alahu iyyaa fayuftahu alayya min munaajaatihi duub waan jedhu anin haajatiyya gar rabbi kayyaatti himadhe duubin kadhadhaa jedhe garte Ammoo duuba hojjaan kadhadhe Rabbiin na banaa jedhe garte. Min munaajaati ani isaan haasaa jedhe kophaat wa ma'rifatihi wa tadallulu lahu maa uhibbu ma'ahu. Duuba uf diqqeesse kadhaallee akka malee Rabbi kiyya dhiyaadhe kadhadhe maa uhibbu gartee hin jaaladhu jedhe ma'ahu sun waliin an yu'akhira anni qada'aha akka gartee wanni an kadhadhu sun narra turte. Nuun cufsira akkas feete. Wa kadhanna argitanii fakkeenyaaf ilmi haafizul qur'aan haa ta'uu kadhatte. Suniin itti rizqii bal'oo kadhatte. Suniin itti aafiyaa kadhatte. Suniin itti wanni kadhatan dhuuga. Nu haaja dhuu qabna akkasuma dhiiroo. Haaja guddoo qabna. Haajaa sila am keessa feet ka muhimmii ka jalqab sila sii taata feetan harki durabbi dur qabatte yoo sii sirra turtu hin feedha. Namni salafa kulleen akkanedha. Isin irra turtu hin fedhu isin sila naa taat fedha. Ammoo waan ajaa'ibaa Akka ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam nuu himetti du'aa'iin tun wa sadii irraa duwwaan taatuu nuun jedhe. Waa hagam? Du'aa'iin waa hagam irra duwwaan taatu? Wa sadii. Wa sadii. Ee wanni isanii qabadhee fi namni gariin qalbiin akka hin yaane inshaallah. Qalbiin akka na bira hin yaane isanii qabadha. Wa sadii irra duwwaan taatu jedhe. Inni jalqabaa du'aa'iin at kadhattu fulumat kadhattu sun deemtee taargeet dhooftee sii ta'u. Tokko. Isiin lammeessoo bala guddoo si gaddeemuu jirtu sirra deebiftii jedhe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ka sila duniyaa tan gubbaa si galaafattu, ka maatii tatte sila galaafattu, Rabbiin achi sirra qabaa sabab du'aa ati godhatteef. Agam? Agam? Ta sadeessoo du'aa tarma kadhattu yeroo cuf deddeebite gan dheeraat kadhattu ol sii kaa'ee Rabbiin aakhira sii kennaa jedhan. Duu waan jette warri odo sila du'aayi nu duniyaa gubbaa kadhannu mulu aakhira walitti qabanii nuu kennanii feenaa warri guyyaa sun argatu. Akkisiin faayidaa guddoo qabdi fedha. Nu ammoo nuun banii Aadam akka yaada keennaatti asilleetti waan kadhan kan urrisnee argachuu feena. Ka ilaan arginu. Asillee nuu kenne achillee rabbi nu haa kennu. Beeka akkati itti kadhatteen sii kennani. Akkati rabbi kan kee itti kadhatteen sii kennan. Itti hiyyooman rabbi hiyyummaa agarsiifatta. Ee hin durooman rabbi irratti namni tokkolleen kan rabbi irra duroom tokkolleen hin jiru. Dhiiroo akkasumoo ee namni rabbi irra duroom jira. Namni tokkolleen rabbi irra hin duroom. Namni irra durooma malee. Jayyid. Kanaafi namni salafa sun waan inni jedhe rabbi kii kadhadhe uf diqqeesse akka sila kadhataniin kamuun itti dhiyaadhe rabbi kii kadhadhe murtiin an kadhadhu anni an kadhadhu sun sunum waliin narra turu hin fedhuu jedhe. Wataduuma lii tilka alhaal ka gartee ani du'aa'um sun irra jiru. Du'aa'i warrummaa salafa kunin ulamaa warri ulamaa salafa kaasiin dur dabarte. Du'aa'i gan dheera kadhate. Gan dheera kadhate. Nam saahibi isaa tokko bir bulee du'aa'i taan kadhatee guyya dhibiillee wal argan. Wal arganii du'aayi wam gaafa armaan dur gan 10n dura kadhatan dhalle kadhachuu jiru. Isi abboo jedhee gaafate. Namni aalima ka saahibi isa kaan ati du'aayin tante ta gaaf fagoo ganni sun ati kadhadha garraa si hin fuudhamne jedhee gaafate. Ennaan galgal kan fanaa kee balamti kajeelaa jedhe. Shuf nu beektaa ammin kutanna. Nu amma hojjaa guyyaa 3 torbaan tokko guyyaa gana wal kadhanne wanni kaan hin taane garre ilaan nargine isi qeebalamti hin garre argine in ifanayyu in ifatan du'aayi irrum turan sabri feesist obsi feesist jechuu garte achiin duubatti argatta jayyid. Kanaaf warri salafa akkas jedhe jechuu. وأحسن ما يتوسل به العبد إلى الله دوام الافتقار إليه. Wanni akka malee waan cuuf dansaa ka Rabbittiin garbichi dhiyaatu dawaamul iftiqaaru ilayhi, uf diqqeessu gubba turu gar Rabbiitti uf diqqeessu, yoo kamu yoo ibaadaa eeju salaata eeju Rabbi isa kan wa kadhatu duratti. Mee fakkeenya tokko isanii kenna. Ijoollee osiin gad dhuftu, abbaan ijoollee taboottee imimmaan gajjisitee isuma kadhatte moo taacha ejjitee baaba waan akkana naa kenne tamirnaaf isanuu hin deebiftan? Eenyu namni hin hirna'uuf ta imimmaan gajjis irrifata? Yoo abbaan isi maaf bootti intali tun, mucaan kun maaf boo shufta keef yatafakkar, maa wanni is boochis kun waan xiqqoo miti jedhee yaadaa jechuudha. Eenyu irra ariifatee waan kan godhaaf? Na waliin hin jirtani? Har'afuu jirtan see misa nyaatanii dhuftan na fakkaata. Eh? Namni misa nyaatee dhufuu hin dhabu. Nyaata laaqan. Duuba nam irri boo'ee kadhatu sun irra tocha jechuudha. Rabbiin kennalleen subhaanahu wa ta'aalaa ka irri isaa uf diqeessee gad jedhee si galtee fuuli isa laf kaa'eefi tanaan ergamaan Rabbi alayhi salaam akkas jedhe: Rabbiin nami du'aayi isaatiin irra Rabbiin garbichi isaa dhiyaate ibaadaa keessallee wahuwa saajidun, isa sujuud kee jiru jedhe. Iftakeef qaam nama kan cufayyuu keessa fulaan akka malee kabaj qabdu ka ergamaan Rabbi hin tuqina hin dhaanina jedhee garte seerate hin tuqina jedhe fuul kan li'annahu fuul kanaa sujuuda Rabbii. Nu galte miti? Fuul kanaa sujuud. Fuul Rabbii sujuud kana akka hin dhoomne qaamni namaa fuul kabaj qab kan isaa laf kaa'uu jirtu. Saati gartee ati laf keettu suni odoo yeroo kaallee cuf ibaada keessatti irra dhiyaatu ka sujuud kee jiru irra Rabbitti hin dhiyaata. Kanaaf saati sun waan sira haaja qabu haa kadhatuuti jedhan jechuudha. Tanaaf dawaamul iftiqaaru ilayh, uf diqqeessuu tana yeroo kamuur turu Rabbi duratti, nam duraa miti. Wa annahu laa ghinaa lahu anhu tarfata ayn, gartee namni tokkolleen irraa hin duroom, hag libsu ila Rabbi irraa uf duroomsuu irraa hin duroom, uf guddisuu irraa hin duroom, uf hin guddisu jechuu, uf diqqeessa Rabbii. Kama qaala Muusaa alayhi salaam: rabbi innii lima anzalta ilayya min khayrin faqiir. Nabiyallaahi Muusaan gaabbii keessa baye, kalaf keessa baye, kagartee warri Fir'aawna kun barbaadu, ijjeechaa inni barbaadu, kalafa baye deemum deemee gaaddis muka jalchiis. In yaadattanii? Ka ijoolleen ambiyaa namni lama gad dhufee bishaan kan nuu ta'u jetteen garte bishaan ejja 40 hagartee banuu namni cuftii hin dandeenye. Nabi Muusaan nam shabaaba hagartee irree qabu haganni isaa walammaa balaga ashuddahu jedhe, hagartee ganni isaayyi ammaan tana dardarummaa shabaabummaa cimtuu inni qabu, garte kan inni akka malee haalaan jabaa kan humni inni qabu jechuudha. Duuba bakka nyaatee dhuguufillee tokkollee hin qabu, guyyaa gasii karaa deemee baqa deema, achi duub gaaddisaan jalchiisee waan jedhe: rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqiir, waan ati na gabbuuf kamuyyuu irraa hin duroomuu jedhe, garte khayrii ati na gabbuuf tokkollee irraa hin duroomuu, khayrii nyaataa taatu, ka dhugaatii haa taatu, ta fuudhaa haa taatu, ta horii haa taatu. Eegisummaan ta'e, eegisummaan ta'e dubartii argate, eegisummaan ta'e horii argate. Nabiyallaahi Shu'ayb ilmaan isa fuudhe, qissaan sun kee dheera. Duuba Nabi Muusaan akkas Rabbii fi gaafate: inni lima anzalta ilayya min khayrin faqiir. Kheyrii gartee ati kana gabbuuf gartee uf diqqeessee jechuun nabiyyi Rabbiiti. Dhufta keef uf diqqeessee sunum waliin Rabbiin owwaateef rizqiillee argatee jiru, ilmeellee argatee jiru, dubartiillee argatee jira gartee fuudhallee argatee. Nuu galtii miti. ومن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، دعاء إرجام ربي عليه الصلاة والسلام أكم سن: اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Si galtee? Yaa Rabbi kiyya, rahmat kan kee kajeelaa jedheen ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. صلوا على الرسول. فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، nan dhoowwatinii gartee duroomuu irraa hag libsuu ilaatti, gartee rahmat kan kee irraa hag libsuu ilaa hin duroomuu jedha. Hag libsuu ilaa yoo ambiyaan irra hin duroom, ana si akkam? Nabi Muusaan akkas jedha, Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام akkas jedha, anaaf si yoo. وحقيقة الافتقار ألا يستغني بشيء دون الله. Gartee iyyummaan dhugaa ka gartee dhugumra iyyoomsani ka durummaan duubaan hin jirre Rabbiif akkasitti uf iyyoomsuu jechuudha. الخلق كلهم محتاجون لكن يظن أحدهم نوع استغناء فيطغى. Duub namni tokkolleen, uumamtooti tokkolleen Rabbi irraa duroomuu hin dandeechu, cuftinu Rabbitti hajamti jechuudha. Namni gartee Rabbi irraa duroom tokkolleen hin jiru. Ilmaan namatun كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Ilmaan namatun hin boonti garte. Yoo Rabbiin horii kennuuf, sababa horii Rabbiin kennuuf kanaaf hin koorti uf ol fuuti. أن رآه استغنى, yoo Rabbiin durummaa kennuuf, ammoo durummaan argatini isiin ufum wanni itti duuba Rabbi kenna uf gaqabne haja dhuug irra qabnu yoom irra dhumatti. Haajaan ta'e Rabbi irra qarin dhumatti. Namni hajaan isa Rabbi irra dhuma tokkollee ni jira? Ardallee itti hajam, borillee itti hajam, haga lahdi seenuu jannataan baanu itti ittuma hajamne jechuu garte. Rabbi nu haa kennuuti. Warri uf diqqeessee Rabbiin kadhatee Rabbiin du'aa isa fuudhu Rabbi nu haa taasisu, Rabbi nu haa taasisu, Rabbi nu haa taasisu. Duuba ومن أراد الغنى والعزة, nami durummaa barbaadu, nami jabeen barbaadu, فليفتقر إلى رب العزة, garra Rabbii isaatti haa iyyoomu, iyyummaa isa Rabbitti haa mul'ifatu. Durummaa gaafsun argata, jabeen gaafsun argata. Nu galtiini? Yoo tam nama mul'ifatu bittaati, yoo ati itti himti, nami waan ati rakkoo qabdu kan yoo ati taasofte, innillee ni numaasa, inni bal'isa. Faayidaan dhibiin inni sii buusu hin jiru. Bittaa beeluun akkana dhe, akkana dhe. Rabba immoo ati itti himattu bakki sii buusu. Hiyyummaa tanti yoo ati itti himattu, Rabbiin sii dhagaa garbichisa. Itti bootee akka sila kadhachuun hin malaniin kamuu itti dhiyaatee ati hin kadhatte. Yoo ati gartee ati hiyyummaa itti dhiye, Rabbiin si dhiyaataa jedhan. Gartee ati hiyyummaa kan kee garsiifattee, rakkoo tante itti himattee, waan yakkitti itti himattee, waan barbaaddu itti himattee, jidduu dandeettiif jidduu Rabbii wani tokkolleen hin jiru. Ijaabii. ما في ترجمان. Wanni ammallee afaanii kan hin jirtu, Rabbii سبحانه وتعالى afaan kamuu hin dhagaa, isatti uumu waan taateef. Kanaaf namni gartee durummaa barbaadu, ka jabeen barbaadu, gar Rabbii isaa haa iyyoomu, Rabbiin duubiin jabeessa. Kanaaf inshaallah waqtiilee waan deemteef, yoo Rabbi fedhe asumirratti dhaabuuf deemna. Nam gartee waan dhaga'ee hujii jijjiiree Rabbiin bira milkaa Rabbi nu haa taasisu. Imaan Rabbi nu haa kennu, ikhlaasallee Rabbi nu haa kennu, sabaat Rabbi nu haa kennu, istiqaama Rabbi nu haa kennu. Cubbuu ta'een gartee tanu mul'isnee hojjan, tanu dhossaan hojjan tamoo Rabbi nu haa dhiisu, Rabbi nu haa dhiisuuti. Gartee waan nu itti haajamnu roob rahmataa itti haajamna, Rabbi nu haa roobu. Roob barahaa qab Rabbi nu haa buusu. Roob rahmata Rabbi nu haa buusu. Dhukkubsata kennallee Rabbi nu haa fayyisu. Yaa Rabbi nu fayyis, yaa Rabbi nu fayyis. Du'a kennallee yaa Rabbi araara, yaa Rabbi araara, yaa Rabbi araara. Haajama keen gartee ka haajaan adda adda jirtu kamuu haajaa isaa, yaada muraad isaa yaa Rabbi nu guutiif, yaa Rabbi nu guutiif, yaa Rabbi nu guutiif. Warra araaram Rabbi argate gale yaa Rabbi nu godhu. Warra rahmata Rabbi argate gale yaa Rabbi nu godhu. Warra ajrii jum'aa, ajrii jama'aa, ajrii da'wa dhaga'uu, ajrii Qur'aanaa, ajrii mulu argate yaa Rabbi nu godhu, yaa Rabbi nu godhu. Warri gad dhufee oonga'ee galuuniti, warri gartee boojuun ganiimaan gal yaa Rabbi nu taasis. Obboleessi tokkollee na haja jabduu qabaa jedha, haja yaa Rabbi naa guutiif, yaa Rabbi nu guutiif, yaa Rabbi nu guutiif. Yaada muraad yaa Rabbi nu guutiif, yaa Rabbi nu guutiif. Nama haajaa qabu kamuu yaa Rabbi nuu guutiif. Inshaallah asumirra dhaabna. Warra dhagayee waan dhagayee hujii jijjiire, hujii isaa kamuu ikhlaas kee kaa'anii.